Manni marii bakka bu'oota uummataa baajata dabalataa mootummaa federaalaa birrii biiliyoonni 26 baankii biyya keessarraa liqii fudhachuu akka danda'u wixinee labsii dhiyaate sagalee guutuun raggaasiseera. Baajata dabalataa argameen sagalee guutuun ragga'e irratti baajanni dhimma qilaa'insa jireenyaa furuu irratti hagam shoora olaanaa ba'a. Akkasumas naannolee dhimma nageenyaatiin miidhaa irra gahe hagam hiika kan jedhu gaaffii miseensota irraa ka'edha. Liqiin biyya keessa eessa akka argamu? Ibsiin kennamne labsiin bajetichaan soda'an qabu liqiin biyya keessa eessa akka fudhatamu waan hin ibsamneef qaala'insi jireenyaa akka hin babal'anne kan jedhuun sodaa qaba. Dabalataanis liqiin biyya keessa erga fudhatamee booda qaala'insi jireenyaa akka hin babal'anneef of eeggannoo maaliitu taasifamaa jira kan jedhamus itti yaadamuu qaba. Bagichitu makniyaat gudaatii darasabbaachuu kililoch aanu. Sababa wal dhabdeen naannoleen miidhaan irra gahee jiru kanneen naannolee walitti bu'iinsi uumame qofaa miti. Naannoo Affaarii fi naannoo Amaaraatti miidhaa gaheen tokkoffaa dhimma nageenya irratti miidhaan gaheera. Lammaffaan dhimma yaala fayyaa irratti rakkoolee baay'ee gaheen gargaarsa taasisaa kan turan waan ta'eef miidhaa gaheefis mootummaan federaalaaf gaaffii dhiyeessanii waan tureef dhimma kana honii qabata. Yedarrasawunum chigir la federaalu mangist yexayyequbbatu hunetaallanna ihennin akkattaale. Gaaffiin dhimma baajata dabalataa wal qabatee ka'an irratti baajanni dabalataa qilaa'insa jireenyaa mul'ataa jiru akka hin babal'anneef of eeggannoon kan hojjetamu ta'uu fi naannolee walitti bu'iinsa uumamaa jiru akkuma kanaan dura deebisanii dhaabuuf hojiin hojjetamaa jiru kan itti fufu ta'uu deebiin kennameera. Yoo haga gishbatan daabbaabis ikoonoomiyuu kaamanachoo ganzab bagabaa. Qilaa'insa jireenyaa akka hin babal'isneef qarshii dinagdee irraa maddeen sanadoota mana kuusaatiin guutuuf yaadne. Fedhii jiru guutuuf irra caalaan baankii biyyaalessaa kallattiin osoo liqiin gaafatiin gabaadhaan guuttachuu dandeenya. Kanaan dura kallattii manni marichaa kaa'een baankii biyyaalessaa irraa waggaatti kan nuuf eeyyamame fudhachaa turreerra. Amma garuu 95 ol baasii kanaaf kan oolu gabaa irraa waan ta'eef qaala'insa jireenyaa to'achuuf garuu irratti kan hojjennudha. Naannolee miidhaan irra ga'aa ture hojiiwwan adda addaa hojjechaa turre. Fakkeenyaaf dhaabbilee seektara mootummaa kanneen akka fayyaa gargaarsa taasisaa turan ammas itti fufa. Kana malees naannoo Tigraay deebisanii dhaabuu fi qaamolee misoomaa waliin bal'inaan sagantaa piroojektii deebisanii ijaaruu jedhu qopheeffannee jirra. Piroojektii kana qaamolee misoomaa waliin yeroo xumurre mootummaan kan ibsu ta'a. Rakkoo naannoleen wal qabatee jiru sadarkaa isaatiin kan hiignu ta'a. Gabaa kaapitaalaan dinagdee tokko keessatti gabaawwan gurguddoo lamatu jiru. Gabaan inni tokko gabaa guyyaa guyyaa raawwannu fedhii keenya guuttachuuf bitannu oomisha qonnaa yookiin oomisha warshaalee ta'uu danda'a. Bittaa kanneen raawwachuuf immoo maddi faayinaansii nu barbaachisa. Madda faayinaansii jennus bakka lamatti baasuun ilaaluu dandeenya. Madda galii yeroo gabaabaaf barbaannu yookiin immoo yeroo gabaabaa keessatti itti fayyadamnuu fi fedhii keenya itti guuttannu ta'uu mala. Inni biroon immoo yeroo dheeraaf investimentootaa fi piroojektoota gurguddoof madda argannu yookiin immoo qarshii qabnu yeroo dheeraaf investi gochuun faayidaa seera qabeessa ta'e itti argannudha. Waa'ee aksiyoonotaa ilaalchisees gaaffin ka'ee jira. Majammariyaa qalalli yaaluu aksiyoonochin na'u lama xaqqamee tafaqqadaunaa. Dura aksiyoonota salphaa ta'anitti akka fayyadamnuuf kan eeyyamame yeroo duraatiif aksiyoonota salphaa ta'an fayyadamuuf kan eeyyamamu yoo ta'e haga yoomiitti eeyyamama. Yeroo kam aksiyoonota gurguddaa hojii bal'aa hojjetan fayyadamuun kan danda'amu daangaan kaayame haga yoomiiti. Waa'ee gurgurtaa aksiyoonotaa ilaalchisee haalli gurgurtaa isaa kallattii lamaan adeemsa akka qabuu fi guddina dinagdee kaapitaala biyya keenyaaf barbaachisaa ta'uunis himameera. Aksiyoonii fi boondiin garaagaraa ni gurguramu. Garuu ammoo qaboo seera qabeessa ta'e hin qaban. Gurgurtaan aksiyoonii gosa lamatu jira. Inni tokko aksiyoona sadarkaa duraa kan jennuu fi yeroo reefuu hundaa'u sanada waraqaa binnudha. Gurgurtaa aksiyoona sadarkaa lammaffaa fi gabaa kaapitaalaa kan jennu ammoo sanadni waraqataa qarshiitti jijjiiramuu qabu sun akka biyya keenyaatti haalli gurgurree gara qarshiitti jijjiirru hin jiru. Dhorkaa kanaaf jechaa fi maddi faayinaansii biyya keessaa ta'uu waan tajaajiluuf mootummaa fi baankonni yeroo rakkatan abbootiin qabeenyaa qarshii hedduu harkatti qabanii iddoo investitti godhaniif filannoo waan ta'uuf gabaan kaapitaalaa kun biyya keenyaaf baay'ee barbaachisaa fi guddina biyyaatiif karoora waggaa 10tiifis ta'ee riifoormii dinagdee biyyaatiif jenne keenyeef sagantaalee dinagdee garaagaraa jenne keenyeef barbaachisaadha. Barbaachisummaan jijjiirama sanadootaa maaf akka ta'es gaaffin ka'eera. Lanqas 84
Kewata saddeettami afur kewata xiqqaa 13 aksiyoonota kan jedhuun sirreeffame. Sananni kun immoo abbootii qabeenyaa biyya keessaa yookaan immoo investimentii jajjabeessuuf jechadha kan dhufe. Jijjiiruun maaf barbaachise? Abbootii qabeenyaa turanis yoo ta'e abbootii aksiyoonaa kanaan dura turaniif malee namoota qabeenyaa fooyya'aa qaban kan hin hammanne waan ta'eef rakkoo naannoo kana jiru akkamitti hiikuuf yaadame? Barbaachisummaa jijjiirama sanadootaa ilaalchisees gaaffii ka'eef ibsilaatameera. መጀመሪያ ወረቀቱ ይሸጣሉ ለምሳሌ ባንክ ማቋቋም ቢፈልግ ድረ ወረቀቱ ጉርጉራማ ፈከኛፍ ነምኒ ባንኪ ሁንዴሱ በርባዱ ድረ ሰነደ ጉርጉራ ባንኪን ኒ ሁንዴፈም ሰነቦደ ገሩ አቦቲን ቀበኛ ጉርጉሩ ዮ በርባደን ገረገባ ለመፋገሉ አንቀበኒፍ አካታ ገባን ትምርቴሱን ከራ ኢፋፊ ሴረቀበይ ሰተን ጉርጉራኒ ገረከም ብራቲ ደበርሱ ሆጅማ ተደንዴሲሱ ከምበኑፍ ዋንቴፍ ሐለ ሰናን ኦሶሁ በተኒ ያሰራር ማጠፍ ሚከፍት ስለሆነ በዛ ቆን ቢረዱ ለማለት ነው አካውሊ ገላቲ ቀብዬ ፊካዮን ፋይናንሲሮ ዴራ ኢላልችሴ ሴረ ኢቲምቡል ማታይሳ ሆርዶፊ ተአንኑን ኢትታሲፈም አከረኮን ሂንቁነምኔፊ ሆርዶፉን ገባ ካፒታላ ኢትሶቾ ኢላልችሴ ለብስቺ ከኒላለቱ ዮረኮን ቁነሜ ከንፉርማታ ኢትላቱ አከሱመስ ረኮን አከሂኒው መምኒፍሞ ከንሆገኑ ደንደውዳ ለብስቺ